الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, seenaa akkaan namatti tolu waliin ilaalla inshallah. Viidiyoo isin dheeressuu hin barbaadu. Seenaan kun seenaa intala kiristaanaa takka. Intalli kiristaanaa tun ilma amata 14 qabdi. Guyyaa takka ilma ishii kana fidattee gara bakka jaama'aa yookiin madrasaa masjidaa dhaqxee, ilma ishii kana ol seenii islaamummaa qabadhu, akkas qabachiisu gaafadhu jetteen imaamticha kana. Mucaan kunillee jecha haadhaa irraa fudhatee gara masgiida keessaa ol seenee, "Yaa sheeka imaama, yaa imaama, islaamummaa na qabachiisii," jedhe. Yeroo kana sheekni kun maal jedhaan? "Yaa mucaa, itti yaaddeetta? Yaani islaamummaa na qabachiisiin jechuun dura itti fakkarteetta?" jedhe. "Lakkii, ani takkaa hin fakkarre, haadha kiyyattu na ajaje, waan haadhi kiyya na ajajjeefillee hin beekuu," jedheen. "Hal haadhi kee muslima? Sila haadhi kee tuni muslimaa?" jedhe. "Lakkii, haadhi kiyya muslima miti," jedheen. "طيب, amma haadhi kee eessa jirti?" jennaan, "Haadhi kiyya masjiidaan alatti na eegaa jirti," jedhe. "Deemee haadha kee naa yaami, ishii waliin hin odeessaa," jedheeni. Mucaan deemee haadha isaa yaamee yeroo imaamticha kana bira geessu, haadhi, "Ati muslima miti, ilmi kee akka maaliif islaamummaa akkasii qabatu barbaaddaa?" jedhee jechuudha. "Ilaa," jettee, "fuula dura mana ani kireeffadhee galu, yaani shuggaa ni jira gamaa wal fuula dura kireeffadhee galu kanatti intala muslimaa jira. Intalli muslimaa tun ijoollee shabaabaa yookiin dargaggeessaa lama qabdi. Ijoolleen kun jaama'aa baratanii," jetteen. "Ganamas galgalas, yeroo bahaniis yeroo seenaniis nan agara isaanii," jetteen. "Yeroo ganama deemaniis haadha isaanii kan hammatanii, dhungatanii, tajaajila kabajaa guddaa ishee kennanii, akka mootii gandaatti ishii kabajanii haala saniin deemanii, yeroo dhufaniis akkasumaa," jetteen. "Ani immoo wanni itti fedhe," jetteen, "ilmi kiyya akka islaamummaa naa qabatu, gaafan dulloome akka doolaan na kennee doolaan akka na tajaajilu akka nan taasisne, akka musliimoonni haadha isaanii tajaajilan kana ilmi kiyya kun ofiisaatii akka na tajaajilu fedha. Akka mana warra dulloomaa, warra mana musinnii warra jedha sadarkaa afaan Arabaatti bakka san akka na geessu waan fedhu, ofiisaatii akka muslimtootaa kana, muslimni haadha isaanii bakka guddaa qabanii, akkasitti akka na tajaajilu waan fedhuuf, sababaa kanaatiif akka islaamummaa naa qabatuun fedhaa," jetteen jechuu haadhi mucaa kanaa sheeka kanaa. Obboleen kiyya qaalii, diiniin keenya diinii akkaan guddaadha jechuudha. Wanni diinii islaamaa qixxaatu hin jiru. Walaakin itti wallaalle, akkaataa jiraannu wallaalle, akkaataa mana kee waliin jiraannu wallaalle. Jaartiin ollaa isheetii tun da'awaatti hin goone, quraanatti hin qaraane, hadiisatti hin himne, wala na'imaa na'imaa jannataatti hin himne, wala azaaba qabu, azaaba jahannamaa itti hin himne. Mu'aamalaa isaan jidduu isaanii mana kana keessatti jiraatanii jarri kun akka islaamummaa fudhatan isaan taasise. Walaakin nuyi har'a itti wallaalle, miidiyaa rabbaan wal arrabsine, mana keessa jiraannu wal arrabsine, kophaa walitti odeessinu wal arrabsine, akka namni biraa inuu diinii kanarraa fagaatu taasise. Akkasi ta'uu hin qabnu, obboleen keenya. Akka diiniin keenya nu ajajutti yoo jiraannu, nama meeqa islaamummaa kana waamuu dandeenya? Osoomaa waa takka hadiisumallee hin himin, mu'aamaluma jidduu keenya mu'aamalaa gaariin jiraannu. Akkasii obboleen kiyya, warra diinii kanarratti jiraate, diinii kanarratti du'ee, inshaallah boru diinii kanarratti kaafamu rabbiin nu haa taasisu. Kaatimaa rabbiin nu haa tolchu. Obboleen kiyya, namuu du'a hin hafu, namu kamuu inuma du'a. Saniif aakiraa keenyallee dagachuu hin qabnu. Waan sodaannu, waan hojjennu, waan dubbannu keessa hunda keessatti rabbii keenya haa sodaannu. Yoo rabbii sodaanne, insha Allah hin milkooyna. Rabbii sodaasaallee nu haa kennu, ka dhiiraas, ka dhalaas, ka xiqqaas. Insha Allah rabbiin immoo kaatimaa nu haa tolchu, booddee keenya nu haa tolchu. Dalagaan ilma namaa booddeedha jedhan. Kan laalamu warra aakirri isaa xaawwalli isaaniis aakirri isaaniis tolerra rabbiin nu haa taasisun siniin jedha. Insha Allah haga viidiyoo biraa wal agarutti nagayaan naa jiraadha. Warroonni immoo viidiyoo kiyya subscribe naa godhin naa godhaa. Warroonni naa godhan immoo hedduu takka galatooma, ulfaadha. Insha Allah jazaan keessan addunyaa bilisummaa isinii ta'u, aakhiraatti immoo jannata firdawsii isinii haa ta'u. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi ta'ala wabarakaatu.